Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hooggantoota olaanoo federaalaa fi magaalaa Finfinnee waliin ta'uun paarkii Boolee Bulbulaa kan lafa kiiloomeetira 21 irratti ijaaramee fi hojii misooma magariisaa kaargoo Boolee irraa hanga riqicha qaaqiitti jiru tajaajilaaf banaa taasisaniiru. Hojiin dameelee hundaan hojjetamaa jiran agarsiistuu ol ka'umsa Itoophiyaati kan jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ijaarsi dhaabbilee waliigalaan hojjetamaa jiru abdachiisaadhas jedhan. ይህንን ዓመት ስንጀምር ይህ ዓመት የኢትዮጵያ የማንሰራራት ዓመት ነው ብለን ነበር። bara kana yeroo jalqabnu bara ol ka'umsa Itoophiyaati jennee turre hojiiwwan keenya gama hundaan gamaaggamuun qabatamaadhaan kan nuti hubannees jijjiiramni dhufaa jiru abdachiisaa ta'uu isaati. Bu'uurri bara ka'umsa Itoophiyaa dameelee hundaan kan hojjetamudha. Gama qonnaatiin qamadii, buna, gama albuudaatiin warqee akkuma jennu gama indaastiriitiinis sosochii Itoophiyaan haa oomishtuun turizimii fi teknooloojiinis hojiiwwan hedduun akkuma hojjetaman akkasumas dhiheenyatti kan eebbifame tajaajilli foddaa tokko masoob jedhamuu fi kanneen biroon ijaarsa dhaabbilee irratti hojjenne walitti ida'amuun yoo ilaalaman ol ka'iinsi Itoophiyaa dhugoomaa jiraachuuf agarsiistuudha. አብዛኛው የተቋም ግንባታ ስራችን ተሰናስሎ ተደምሮ ሲታይ የኢትዮጵያን ማንሰራራት እውን የሆነ ያየነው እንደመጣን ያመለክታል። Bakki paarkiin Boolee Bulbulaatti ijaarame ji'ootaan dura ijaan ilaaluufuu kan hin tolledha kan jedhan Dr. Abiy hojii yeroo gabaabaatiin bakkeewwan bashannanaa filatamoo magaalattiin qabdu keessaa tokko ta'uuf danda'us dubbatan. አሁን ያለነው የቦሌ ቡልቡላ ፓርክ ነው። እዚህ ቦታ ከጥቂት ወራት በፊት በጣም ጥቂት ወራት በፊት ይሄ መንገድ አልነበረም። Bakki paarkiin Boolee Bulbulaa itti ijaarame kun ji'oota muraasaan dura daandiin kun hin turre. Bakkeewwan paarkingii fi kosiin itti gataman kan turee fi dhugaa dubbachuuf wal biraa qabuuf illee kan hin tollee ture. Ji'oota baay'ee muraasa keessatti lafa kiiloomeetira 20 ol irratti ijaaramuun paarkiiwwan magaalaa Finfinnee keessatti ummataaf ijaaraman keessaa tokkoo fi isa guddaa ta'uuf danda'eera. Hojiiwwan hanga ammaatti hojjenne kan guddisuu fi jiraattota naannichaafis iddoo shaakala ispoortii bakka dubbisaa fi haara galfannaa gaarii ta'uuf bakka danda'udha. እና ለሰፈሩም ሰው ትልቅ መዝናኛ ስፖርት መስሪያ ማረፊያ ማንበቢያ ሊሆን የሚችል ቦታ ነው። Paarkii Boolee Bulbulaatti dabalataan hojiin misooma magariisaa addabaabaayii Boolee irraa kaasuun hanga riqicha qaaqiitti hojjetames kan haalaan miidhagu ta'uu kaasanii hojichi guutummaatti bulchiinsa kutaa magaalaa Booleetiin hojjetamuun fakkeenyummaa guddaa kan qabudhas jedhan. Magaalaa hawaasa isheef mijattuu taate ijaaruuf waggoottan darban hojiiwwan gurguddoon hojjetamuu kan kaasan immoo kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeeti. Paarkiin Boolee Bulbulaa fi hojiin misooma magariisaa qarqara daandii kiiloomeetira 14 uwwisuu hojjetame jiraattonni gara giddugala magaalaatti dhufuun osoo isaan hin barbaachisin naannawaa isaaniitti bakka bashannanaa akka qabaataniif hojiiwwan hojjetamaa jiraniif fakkeenyummaadhaan kan ka'udhas jedhan. ወደ ህዝቡ ቀረብ ብያል ህዝቡ ወዳለበት ቦታ እነኚህ መሰረተ ልማቶች እያሰፋን ነው። Gara uummataatti dhiyaachuudhaan bu'uuraalee misoomaa babal'isuu irratti argamna. Akkuma mul'atu dirree ispoortii, teenisii fi akkasumas kan kubbaa miilaa fi harkaa of keessaa qaba. Bakki tapha daa'immanii fi iddoon cidha itti gaggeeffatan illee ni jira. Faawunteenii fi mukkeen as keessatti argamanis keessa turuudhaaf kan nama affeeranidha. Uummata magaalaa keenyaa bakka haara galfii akkanaa naannoo isaatti argachuudhaaf gaafachaa tureef baga gammaddan jechuun barbaada. ስለዚህ የከተማችን ነዋሪዎች እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት እወዳለሁ። Hojichi addatti dargaggootaa fi daa'immaniif bakka oolmaa miidhagaa ta'uus kaasanii hojii hirmaannaa hawaasaa gama hundaatiin hojjetameefis jiraattota naannawichaa galateeffataniiru. አልባሌ ቦታ ከመዋል እዚህ ቦታ ላይ መጥተው አካላቸውን አእምሯቸውን ማዳበር ይችላሉ ማንበብ ይችላሉ። Dargaggoonni bakkeewwan hin taane ooluurraa as dhufanii sammuu fi qaama isaanii jabeeffachuu danda'u. Dubbisuu fi ispoortii garaagaraallee hojjechuu danda'u. Ijoolleen akka umurii isaaniitti taphoota garaagaraa akka taphatanii fi hojjetameera. Walii galatti hojiin kun qaama raawwii waadaa uummata keenyaaf gallee yoo ta'u hojii kana wayita hojjennus hirmaannaan hawaasaa guddaa waan ta'eef galateeffachuun barbaada. Jaarsi biyyaa dadhabbii hedduu kan gaafatu ta'uu dureewwan kun kaasuun hojiiwwan fakkeenyummaa qaban ammoo kan abdii namatti tolanidha jechuun cimanii itti fufuu qabuus dhaaman.